Jaalalti Rabbii yeroo jenne hoo maali yeroo jenne, culamaa الدين يقولون بأن محبة الله سبحانه وتعالى ميل القلب إلى المحبوب تعظيما وإجلالا ومحبة ورجاء وخوفا وتعظيما وخضوعا وذلا، هي محبة العبودية لله سبحانه وتعالى. جالل جتشون جاللت ربي سبحانه وتعالى ميل القلب إلى المحبوب سبحانه وتعالى، قلبين تن جم إساء جلتشو جم ربي سبحانه وتعالى. أكم جلت جنان؟ محبة جاللان، وتعظيما إسا قدسودان، وإجلالا وخوفا وطاعة وتذللا، إساف إفقد إساف إفقد كيسودان ربي جالل إسا ملسون، وطاعة إساف أججمودان إسا سبحانه وتعالى جبر. هذه هي محبة الله سبحانه وتعالى. جاللت ربي إسي تنجأ علمائي. فما هي أنواع المحبة؟ Gosti jaalalaa meeqa? لأن محبة jaalala yeroo jennu waa hedduun takka walirratti nurraa walitti bu'uu danda'a, walitti nurraa laaqamuu danda'a. Akka nurraa hin laaqamne dafnee adda qabna jechuudha. يقول سليمان بن عبد الله بن محمد بن عبد الوهاب العلامة رحمه الله تعالى: والمحبة نوعان، محبة مشتركة ومحبة خاصة. Jaalalti tun ja'a isiin lama، محبة مشتركة ومحبة خاصة. Jaalala qoodamtuu taate nama iddutti fi jaalala qopheeffamtuu taate, qulqullii kobaabaatuu tan taate jettee jaalaltitu bikka lamatti adda qoodamti jedha. أما المحبة المشتركة، jaalaltii qoodamtuun nama iddutti qoodamtu tun ifiifuu تنقسم إلى ثلاثة أقسام، bakka sadihitti adda qoodamti jedha. أولا محبة الطبيعة، jaalala طبيعة، jaalala uumamaa. Namni tokko nyaata jaalachuu danda'a. Dhugaatii jaalachuu danda'a. Yeroo beeloyte maal jaalatte? Nyaata jaalatte. Yeroo dheebotte maal jaalatte? Bishaan jaalatte. هذه حب الطبيعة، jaalala uumamaati jechuudha. Ta namni irraa ittiin gaafatamu. والنوع الثاني محبة الأنس، jaalala boohartii. Jaalalti boohartii saaxibaa wajji tahuu danda'a. Haadha manaatii wajji tahuu danda'a. Nama sitti dhihaatu jaalattee waliin booharuu san jaalachuun isiin tun محبة الأنس ta waliin booharaa je'aniin. Tanaanis gabrichi hin gaafatamu beeka. والثالث، tan sadaffaa، محبة الرحمة والرفق، jaalala gara laafinaa, jaalala tola oliinsaa. Jaalalti tun ta akkami jennaan, محبة الوالد لولدهم الطفل، jaalala haadhaa fi abbaan ilmoo isaaniitiif qaban. Jaalalti san tamaaliiti? Daa'ima dhalatte gara laafaniif, yeroo beelawe nyaataan itti daddafan. هذه محبة الرفق، ta gara laafinaa. Tanaanis gabrichi hin gaafatamu ja'a jechuudha. أما المحبة الخاصة، jaalalti khobabaatuun taate، فهي محبة الله سبحانه وتعالى. Jaalalti san jaalalti khobaabaatu taate jaalala Rabbiiti سبحانه وتعالى. Ta akkami isiin tun jennaan, محبته سبحانه وتعالى تعظيما isa guddisuudhaan، وإجلالا وخضوعا isaaf if gaqqabuudhaan, Rabbiif if xiqqeessuudhaan, isa jaalachuu, isa kajeeluu, isa sodaachuu, isaaf ajajamuu, ajaja isaa waa hundarra caalchisuu. هذه محبة خاصة، من أشرك فيها فهو مشرك. Namni jaalala tana nama biraatiif kanne, jaalala tana keeysatti nama biraa inni mushrika، لأنها محبة العبودية. محبة العبودية maaliif? Jaalalti tun jaalala cibaadaa waan taatiif. Fakkeenyaaf, nama tokko ni jaalatta, immoo isa ni guddista. Isaaf if qaqqabda? Isaaf ibaadaa ni goota? Yoo isaaf if xiqqeessite, isaaf ibaadaa goote, isa kadhatte, fa'anta mushrik, ati shirkii dalaydee jirta. Shirkii tana Rabbi siin araaramu yoo saniin duute, yoo addunyaa irratti daftee gama Rabbii deebite malee. Lihaadhihi musiiba, musiibaa fokkottu Rabbi nurraa haa kaasu. Min almahabba, jaalalarraa kan ka'e, haadhowwanii fi abbootiin maal godhan? Ummata gaggaarii aw abaadir aw baasu haakadhaa maqaalee ummata awliyaa je'anii yaammatan. Jaalalarraa kan ka'e, aw baasoo nu baasi, aw tiisoo nu tiisi, aw baasoo nu baasi, yaa aw baasoo nu baasi jechuun maal jechuudha? Rakkoo tanarraa nu baasi. Ka rakkoorraa nama baasu eenyu? Ka rakkoorraa nama baasu eenyu? Aw tiisoo nu tiisi, ka nama tiisu eenyu? Subhaanahu wa ta'aala. Yoo jaalalti teenya aw baasoo nu baasi, aw tiisoo nu tiisi, aw abaadiroo, aw shariifoo, akkasuma jaalala kanaan kan ka'e qabrii dhaqanii bikka sanitti qaluu, gorra'uu, ibaadaa godhuu, yoo jaalalti tee gamasitti si geessite, yaa haadha teenya, yaa abbaa keenya kabajamaa, yoo jaalalti ummata saniif qabdan kanatti isin geesse, beekaa, jaalaltii isin itti jirtan jaalala shirkiiti. Jaalala shirkii tanaan yoo duutan, guyyaa arraa tana waa'ee jaalalaa keeysatti dubbannee jirra, ragaan sirra dhaabbatee jira. Wallaahi, guyyaa qiyaamaadha yoo haala kanaan kan duunu ta'e, osoo ummata kadhannu, ummata kana gabbarru yoo ka duunu ta'e, shakkii tokko hin godhina, laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullaahi nuti qabnu wallaahi ibidda jahannam jalaa najaa nun baasu. Wallaah, ibidda jahannam jalaa nun baasu. Waman yushrik billaah faka'annamaa kharra min assamaa, namni Rabbitti shirkii godhe, ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, faka'annamaa kharra min assamaa, akka nama samirraa darbameeti, akka nama samirraa kufeeti. Waman yushrik billaah, namni Rabbi shirkii godhe, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Rabbiin jannata isarratti haraam godhee jira. Laa ilaaha illallah jettee Rabbi jannata sirratti haraam godhe. Hajji gootee Rabbi jannata sirratti haraam godhe. Salaattee, soommantee, zakaa baastee Rabbi jannata haraam sirra godhe. Maaliif? Shirkii waan gooteef, jaalala Rabbiif taatu ilma namaatiif waan geessiteef. Tana keeysatti haadhowwanii fi abbootiin waan sodaatanii jira. Yoo waan kana dhiifne nun dhiisani, jinni nun dhiiftu, rakkoo adda addaan nu qunnama. Eenyu sodaachuu qabna? Eenyu ka sodaatamuu qabu? Eenyu ka qalbiin isaaf if gaqqabdee sodaatamuu qabu? Eenyu inni? Subhaanahu wa ta'aala. Wakhaafuuni, ja'a Rabbi, in kuntum mu'miniin. Yoo mu'mina taate ana qofa sodaadhu, ja'a Rabbi al-Azza wal Jalaal. Mu'minummaan kee, islaamummaan kee yoo ati Rabbi qofa sodaatte. Maaltu si rakka? Tokkichummaa Rabbii qabaatte, Rabbii kee qulqulleessite, balaan fadhe yoo si qunname, rakkoon fadhe duniyarra si qunname, aakhiraa jannata Rabbii guddoo san yoo arkatte, maaltu sitti hafe? Asirratti nama sodaatte, jinnii sodaatte, shayxaana sodaatte, namootan adda addaa sodaatte, maal naan ja'anii sodaattee, har'aan tana addunyaa tanarraa deemte, aakhiraa ibidda jahannam zalaalam zalaalam yoo jiraatte, maal faayidaa sii qaba? Jaalaltii daangaa isii eeggachuu qabdi. Yaa nama bikka falfalaa dhaqu, yaa nama bikka sixrii dhaqu, yaa nama bikka yoo waa rakkate warra waaraa gubira dhaqu, lubbuu tee osoo ammaan tana duniyarra jirtuu gama Rabbii deebii, tawbaa godhi, irraa dhaabbadhu. Nasiihatun muhibbi lil muhibb. Dhaamsa namni nama jaalatu nama jaalatuuf dhaamu waliif dhaamnee jirra jechuu tanaan. Waa'ee jaalalaa keessatti.